जब भी जायो ओ ओ रानो रा खन्ना चियो डोरमो biya jirru tara nagaanu agod biya teenya tikuno waan heddu tu rakkina keecharra rabbi rakko teenya arge keechanu awaas kaida mehida awaas kadukku fudibe afayis malka goga ayas dubbina magoga tinu awaas kormi chirri ataw rimenya pe ataw a umama waaga kadanna umam ninu adagaw hundu wal teenu atolu bitaamargatti diina keenya nurraa haa qolu biyya keenya biyya rakkina keessa jirtu tana bakka jirru hundatti rabbi kadhannee rabbii rakkina kana keessaa ummata keenya biyya keenya keessaa baasu diina nu qabee nu xiqqeessee nu ijjeessee dhiiga keenya akka dhiiga sareetitti gannaqaa jiru kana rabbiin isaanitti haa dabarsu rabbiin guddaadhaa guddina isaatiin humna nu haa ta'u beekuma nu haa ta'u jaalala nu haa ta'u bakka jirrutti hunda har'a kan aadaa keenya balleessan kan tuffatan bakka jirrutti hunda oromoo keenya wajjin dhaabbannee aadaa keenya tana deebisnee waltaanee akka isaanii humna taanu rabbiin beekumaa fi jaalala nu haa kennu. Yaa rabbi diina nurraa kaasi nurraa balleessi bubbee isaan godhe daaraa isaan godhe. Yaa rabbi yaa gooftaa koo yaa waaqayyo yaa waaqa tulluu shadanii yaa waaqa gadaa shadanii ati nurraa buqqisi hin dandeechaa nurraa buqqisi humna keenya tokko nu godhe birraa kana aaga nu dhageechisi aaga nu dhageechisi. Waa waaqayyo kana gaa nu bulchite na gaa nu oolche hamaa nurraa qabe gaarii akka keetti nutti qabe kan rakkoo kana hunda keessa dabarre hamaa nurraa qabeeti yaa rabbi yaa waaqayyo galanni si haa qabu. Onne hin cabina hin sodaatina hin laafina jannummaa malee laafummaaniti kanaaf rabbi nagaa nu haa guutu haganu wanni an dubbannu. Galatooma waa'ee har'a irreecha har'a irratti mootummaan kunin ka'ee uummata keenya uggure irreecha har'a akka isaan hin tolfanne godheefi nama maraahuu ifa. Uummata biyyaa leeyifee jira maaliif gaafa baranaa kawaa tokkollee namni mootummaan kun haara yaa amma lafaa ka'ee jedhee abdii irraa qabu akka itti bara dabreetti uummanni kennee irreeffate namu waliin beekna har'a ammoo waadaa uummataa seenee fi uummata oromoo dugda itti galee uummata oromootti diina inni ta'ee jennaan waan uummanni oromoo akka inni ofitti hin dhiifne waan beekuuf jecha bakka sanitti yoo wal ga'e uummanni oromoo rakkoo tokkoon irra ga'e jechaaf uggure. Wanni nu gureef kana tokkoffaa dura san lammaffaa addunyaa tana keessatti akka hangarre namni daangaarraa namni waraanni biyyarraa ka'ee biyya biraarraa lola ittiin baniin ka'ee waraana isaa mul'isee uummata irratti gabbaasee waraana waan qabu boolisii irraa qabee federaala irraa qabee makalakaayaa fi hunda isaatu walitti deebisee inni uummata sanii biyya saniitti agarsiisa ol mul'isu agarsiisa mootummaa lama gugurdaa wal lolutu walitti mul'isa. Kanaaf mul'isu waan inni mul'iseef dhugaa uummanni oromoo isintu duuba mootummaa guddoo saniif innillee waan inni mul'iseef waan isin taatan beeka waan uummanni oromoo ta'e beeka humna isaanii beeka irree isaanii beeka tokkummaan oromoo yoo cimee bakka takka ga'e odoo rasaasa tokkoon dhoofne akka isa buqqisu beeka mootummaa duraan isaan guddise mootummaa amma irra jiru kana guddisee abbootii isaaniitu uummata oromoo akka inni itti buqqise waan beekuuf waan gaafsa waliin jiruuf har'allee. Dajjaree daddafiin uummata oromoo sodaachisee kana jedhee isnaabbarii fooqii hundarra korsiisee waan inni achirra dhaabee uummata oromoo sodaachisuuf waan ta'eef uummanni oromoo hin sodaanne saniinuyyuu dabree ammallee kunoo seenee waan silaa barbaadu magaalaa isaa guddittii keessatti hojjatee galee kanaafuu haggala toomtuu qeerroo fi qarree fi diqqaa guddaan uummanni oromoo kabiyya keessa waan gaarii hojjatanii qabsoon teessan amma deemtee gara asriitti deemaa jirti. Injifannoon waan xiqqoo mataa fe'ee duubatti deebi'uun hin jiru biyyaa fi alaa keessallee uummanni oromoo har'a duubatti deebi'u waan hin qabnee fi fuuldura deemnee akka hundee isii ifirraa xumurru gabrummaa sana godhuu barbaannaa kanaafuu galatoomaa hundinuu waliin jirra
kana rabbin le nurra buqisa nullen ifirra buqifna gabrumma machittu man oromo debe jalati debun hinjirtu kana fi galatoma sininjira ayyaanni kun ayyaana irreechaati irreecha barakana kabara kuma lamaaf diddama baga rabbiin isinii ga'e jedha ittaan suudaan mootummaan kun wanni sodaate beekamaadha barakaan bara irreessa irratti bara nama hedduu fixansan bara nama baay'ee fixansan achitti ol bahanii madirakii san irratti daawun wayyaane jedhanii qeerroof qarreen uummanni achitti ba'e ka mootummaa san daaraa itti baase. Maaliif bakka san miidiyaan addunyaa bakka hundaa ijji isaan irra jirti. Kanaaf bara kana ammoo san dhuffatuuf jecha waan san irraa shakkii qabuuf bifa san natti deebisinnu kan jedhu. Maaliif namichi kun piraayim ministerii Itoophiyaa Abiy kan jedhamu kun. Warra yeroo sanitti mootummaa san waliin dalaga'aa ture warra insaa keessa dalagu basaasa ol aanaa waan ta'eef waan deemaa ture hundayyuu ka to'ataa tureef ka nutti duulchisaa ture ka oromoo lafarraa duguugsisaa ture isa mataa isaati. Adhallee yakka san daranii dalaguutti jira. Namichi kun nafxanyaa jaarraa 21ffaati. Nafxanyoonni kanaan durana oromoollee saba biroollee akkanatti hin miine. Kuni ammoo ka oromoo keessatti dhalatee guddate waan ta'eef oromoo lafa irratti akka hafne sanyii duguuggaa irratti deemsisuu jiran oromoo qofaa miti. Sabaaf sablammi illee lafa irraa dhabamsiisa fuulduratti. Maaliif oromoo saba guddaa kana akkuma
kanaan dura warroon inni waliin dalagaa ture dhaadatan san saba guddaa lakkoofsaan guddaa kana diqqeessine saba bicuu godhuu dandeenna. Lafa badhoo Oromiyaa jedhamtu tana ta Oromoon ittiin dhaadatu tanallee diqqeessine bakkee wayiitti deebisuu dandeenna jechuu jiran. Mootummaa Itoophiyaatiin waan biraan jedhu lafan bulletti hin dhiisifatan jetti Oromoon Abiyyi bulchaa Itoophiyaa ta'essaniin saba keenya hidhuu fi cunqursuun ajjeesuun. Guyyaa dheereffachoo hin dandeettu silaa guyyoota dheereffachoo barbaadde saba keenya cabsee saba keenya callaa miti lammii sabummaa biyya san keessa jirullee cabsee jiraadha jettee yaaduun kan ka'e karaa dogongoraati. Kanaaf silaa guyyaallee dheereffachoo fi Oromoo cinaa dhaabachoo qabda. Oromoo cabsee irreesha gubbaatti saba keenya hayyoota teenya hidha guuree ilmaan teenya ajjeesaa. Mootummaa irra tura jechuun kan ka'e dogongora karaa si baasutu filattee gaariidha. Kanaaf hayyoota teennallee mana hidhaatii yaase silaa Haacaaluu ajjeeftee Oromoo cabsee balleessa jettee turte. Haacaaluu kumaatamaa qabna hayyoota kumaatamaa dhibbaa kuma taru qabna ammas duubatti hin deebinu hin jiraannaa hin jiraachisu jettee yaadde siif hin ta'u hin jiraadhallee hin jiraanna borullee. Kanaaf saba keennaa. Hayyoota teenna hidhaa nurraa nuu hiiki saba keenna ijoollee teenna hin ajjeesin dubartoota teenna ulfaan deettu hin ajjeesin jiraachoo haga ta'elloo ta'e jiraachoo dandeettiif haga guyyaan sii kenneef. Wanna kana ta'eef Oromoon waan kana hunda beekuuf kanaaf Oromoo cabsuuf Finfinnee biyya isaa lafa isaa qe'ee isaa akka miilaan keessan baane godhuuf xaaraa jiran kanaaf tattaafatan inni ofitti hin jiru ka duubaan ka isa oofu ka biraati. Warra kalee irraa waggaa 150 nuunfalmaa Oromoo unfalmaa turetu ardhallee kana deemsisuutti jira. Kanneentu ajaja lugaa majaraatiin deema. Kana waan ta'eef Oromoo isin sodaatan wanti Finfinnee akka hin seenne dhoggaa turaniif sodaadha. Duraan mootummatu uummatatu karaa cufa mootummaatti ardha mootummaan sodaatee uummatatti karaa cufaa jira jechuudha. Akka uummanni hin seenne kallattii hundaan garuu seenanii jiran seenanii sodaa tokko malee. Waan hagas ga'u hiriira hagas ga'u mormii hagas ga'u jedhaanii oolan jechuudha. Ammallee itti jiran borullee akkasuma. Kanaafuu sodaa hammeenna warra isaan mormu hundayyuu hidhatti guuree jira. Fakkeenyaaf ija Oromoo ka akka Jawaar ka akka Baqqalaa Garbaa ka akka Hamzaa Booranaa ka akka Hamzaa ka akka Mikaa'el eenyu lakkoofneen dhaqqabu kanneen hunda hidhatti dachaaseeti filmaata kijibaa deemsisuu fi utaalaa jiran jechuudha. Kanaafuu wanna hundaayyuu wanna isinitti himnu hin jiru uummata Oromoo. Isinuu quba qabdan wanni isin irraa barbaadnu tokkummaa afaan tokko dubbatuu tokko ta'uu akka bara dabreessanitti mootummaa san ofirraa jissinetti kanasii ofirraan buqqisin sanyiin nu duguugamuuf jirti lafarraa dhabamuuf deemna biyya keessaami biyya alaalle kanaafuu kana beektanii ofirraa mormii keessan injifannoo xumuraa gabrummaa xumuraa akka itti gootan isiniin jedha. Kabajamaa rabbi isin haa gargaaru gadaan gadaa bilisummaati. Wanti barbaannu dubartiin nagaa jedhan dubartiin uumamatti nagaa uumti siinqee haati siinqee tajaajilamtu aadaa Oromoo keessa akka ittiin guddanne arginetti gaafa lolliin waraanni dhalatellee dubartiin takka hoo gabbaate nagaa uumti jedhama. Nagaa saniiti asittis ka lallabatuu feenu nagaa saniif asittis ka addunyaan akka nu dhageettu barbaannu. Nagaa kana feena biyya teenya keessatti yoo nageenya hin jirre yoo dimokiraasiin hin jirre baraabara du'aa dhalaa dhalaatti sanyiin teenya du'aa wareegamaa jiraachuu hin barbaannu kanaaf baanee addunyaatti jechuu barbaanna. Akka dubartii takkaatitti akka dhala ilmoo namaatitti addunyaanis akka nu argitu dubartii biyya addunyaa irra jirtu dubartii Oromoollee tabiyya tana keessa jirtu tabiyya keessa jirtullee taate kabiraadhiis dubartuma Itoophiyaa nu jedhanillee yoo Oromoon nagaa qabaatte. Nu waliin nagaa qabaatan yoo nu nagaa hin qabne nageenyi hin jiru. Kanaaf uduyyuu nu balaaleffatu dhiiftanii baatanii nagaa'ummaaf dhiyyattani. Oromoo irra quba qabuu dhiiftanii baatanii mootummaa Itoophiyaa san nagaa nuu laata ka jettan nagaa hin qabdan. Duuti Haacaaluutii fi Irreechi Baranaa nuufi mootummaa kana jidduutti sarara sararee jira. Sararri nuufi mootummaa kana jidduutti sarare tokko. Balaa du'a saniitiin ka adda barre nama du'e adda baasanii gara murtiisitti deebuu fi dhiigni isaa akka bahu godhuurra
karawan beratin malam malto dan sida mali mali jadani wan injir wali gurani nama wali tina kuyaluni sani wa motumang kunar kakecak abu nama argisisa dinum masan orang modaf kaban nutar gisis amma mo recharati rechi ada kaba akat refatamu kaba rechi double motumati ni wakan double abato koti ninga gefam recharati forami amani Double biyati gutura walik kabani ummat abba recha abba ke abba malka abba gada marid orkani akofier anit recha odusanim bobbein odunamni chrenya the manambein odunamni ofifula fankein halkanin sa aku dalaman chalkapsisani sardani ka irrefachisan umman oromo akkan hirman Ummat Oromo bakkabakkatti karaatti qobaa jira san ka karaatti dhaa jira san dubbii sun duubaa dhoo'e akkan dhufne dubbii san dhoksuudhaaf kana godhan. Kuni maal namatti argisiisaa mootummaan kunii fi Oromoo waliin deemuu akkan dandeenye nama argisiisa. Inni biraa balaa Haacaaluun du'een mormitoota siyaasaa yookaan warra isaaniin dorgomu aangoorraa nu buusan nuti isaan biratti mo'achuu hin dandeenyu kan jedhan warra Kafaawo akka Jawaar. Akka Bakkalaa Garbaa, akka Hamza Boorana, OLF irraa, akka Abdii Raggaasaa, akka Mikaa'el Booran kanneen biroos hedduu hidhaatti bakka guuranitti dheengadda COVID-19 jedhanii filmaatan goonu jedhanii kan dabarsan gaafa san keezin biyya biyyattii san keecha jiru COVID-19 dhaan baay'ee gadi bu'aa dha. Baay'ee nama qubaan lakkaa'an ture. Har'a bakka COVID-19 2070 ga'etti filmaata gaggeessina jedhanii ka hori'aniif jara hiine Oromoo cabsine karaa ayyaanaatiinillee irreechaatiinillee akka waliin geenye goone filmaata kophaa dorgomnaa jedhaniitti akkanatti hori'aa jiran. Haati tamuu bo'aa hojjiste ilma ofiitiif. Kanaaf uduu dhugaa dubbattanii dhugaarra murteeffattanii baatanii saba kana waliin dhaabannee iyyannee biyya san bilisa baafnaa. Yoo abiyyi deeggartan taate abiyyi yoo saba oromoo callaa ajjeesaa raawwa taate dhugamaayyuu oromoo callaaf yoo ammoo sabuma hunda ajjeesaa jiraatte biyya isaan keessa haati tamuu bo'aa jiraatte ilmoon tamuu do'aa jiraatte hidhamaa jiraatte ajjeefamaa jiraatte mootummaan kuni saba kamiif hin taane biyya isaaniif hin ta'u biyya nagaa biyya bilisaa uumuu fi dubartiin oromoo ammaa tana wanti hojjetu jirtu wanti haada adda addaa walii hidhannee irra hojjetu deemaa jirru. Nageenya akka biyya ta'e naa dhufuuf walqixxummaan biyya sanii akka dhuftu dimookiraasiin nageenyi sabni sabaaf sablamnoonnillee ka biraallee nu qofaa fi miti isaanis akka nagaa argatanii nagaa lallabuu fi kabaanee saganteeffannee addunyaa gubbaata jirtu dubartiin teenye hundumtuu bakka jirtu kana dabarsuuf deemti gandummaa fi waan afoosha garaagaraatii fi miti biyya teenna nagaa ilmaan teenna nagaa obboleeyyi teenna nagaa hawwata teenna. Akka argamuu fi mootummaan sun akka nurraa kufuu fi hayyoonni ta'een akka dhaabatuuf ajjecha akka nurraa dhaabatuu fi kanaaf bahu jirra kanaaf iyyatu jirra waan naaf heertaniif galatoomaa isiniin jedha. Sirni kuni sirna naftanyaati duri sirni naftanyaa filmaatan biyya bulchine. Sirni naftanyaa duri humnaan biyya qabatee karas wal'aanaa jiran. Haa ta'uutii ergaa kana dhaamnaaf akkas jedha warri keenya. Gaangeen hidhaa kutteennaan ofittuu gabaabsiteedhan. Amma oromoodhaan isaan darsa adda guurratan oromoo wajjin hin jiran kanaaf kanuma fedhe filmaan biyya sanii deemuu baate hamma dhaabilee mormitootaa hidhaa keessa jiranitti hamma warri uummanni oromoo deeggaru hidhaadhaa ba'anii seeran wanni hundi qindaa'initti waan tokkollee akka isaan godhuu hin dandeenye yoo godhanillee fudhatama akka hin qabne mootummaan kun akkuma mootummaa. Cunqursaa kamiituu guyyaan isaa gabaabduu akka ta'e ifatti beekuu qaba. Kana beekee jireenyuma isaaniitiif biyya sanarratti nagaan jiraannaa hodhammaatuma isaaniitiifu akka sirraa yoo sirroofne meegaa haatee bareeddeennaan karma kana dhufte jedhanii waan isaaf fidan laallaa uummanni waan duubatti deebi'uu miti. Kanaaf mootummaan kun diinummaa mul'ise kana itti fufataanan kamoo uummata Oromooti. Qeerroon Oromoo ka bakka hundatti dhiigni jigaayiru qarreewwan Oromoo ka bakka hundatti hidhaa jiran har'a COVID-19 oggaa hidhaarra walitti tuulanii mana barumsatitti mana hidhaatitti karchalleetti mana tokko keessa guuran COVID-19 hin jiru. Oggaa ayyaana Oromoo waloodhaa waliin qabdu
Oga ayana sirna gadatin oromo nagaan ayane fattu oromo no wal geche irre tokko antatuf waanumna tatuf waa wal mari attuf guyya san ammas guyya ayana oromo bilisata e yaada sawaan ibsatuf yaada oromo ibsatu sodatani covid 19 sababa godani ummata addaddatti kobaniiran yaa ta'uuti kuni isaan mattumri gabaabsa malee ummata oromootiif ifa ta'ee jira. TPLF tur TPLF re naftanya rawaya TPLF afan namatiti namana mirgatti namana qabeenya sama male naftanya mo wa tokottu namantu qabeenya namati sin amantu afan namalle namantu nan no le nan no romea kutalle adda qonna sera biyetti sani hera biyetti sani naftanya hera qabdu sera male hera biyetti sani le isa constitution e dankana hindi gnette isari war george shubisa ran kun guyya wa santukan isani swalim badani nus guyyu masan e gaira ammo umrin isani akka gababatte ifattinutti mulisa jiran tubarti noromo akkat san falmatani fi akkat hiri rabani mangisti kana sodachi sa jiran ni vektani yechuna as kadada ke set actually one kana sin even do but anything to all over canada wal thane du barton association atokko damne biyet umata ke nya gargara wonjeru tokko dab yade majra yachu yade kanatti i think as ke sanam ni sadia for nijra participate gone zoom in ane wani nu barban nu mali umata biye juru san gargaru yachu dubartiin fi dhiirri keenya wal taane hoo kan waan kana dhugaa goone taan warra international communityitti himachuu fi badii kan isaanitti ibsu addunyaa heera addunyaa cabsuu isaa mootummaan Itoophiyaa agarsiisaa jechuudha. So waan kana irratti hundaa'e ummanni keenya ummanni Oromoo kabarate dubartoonni teenya kabarate international communityitti himuu fi dubbachuu kan danda'an ummata qabnaa jechuudha. So association dubartii kun head officeen isaa Ontario keessa ta'a jechuudha. Achiin kan ka'e provinsii hundaa qunnabaniiti dubartoota jajjabduu asitti walitti qabamnee paartii san taanaa jechuudha. So waan biraa kan nama gammachiisu maqaa asoosiyeeshinii san akka baasnu nama hunda gaafatanii jechuudha. Gaafii san keessa actually namni lamaa sadi as jira
Makanu basne fudatni yo chura wan nama gamachis. Oromo Canadian Women Association wanjeru dabani yo chuna. Wan kunum halli samali goli ni samali mission ni samali kanjeru. I think nama toko toko wajin share gonejer. Aku manjereu gababadan wan motumang kun. Igel man oromo engalasa juru, ajesa juru, sama juru, manahidati tigura juru. Kandin ni wajane amat digdami thorba kesa tinggone. Jala makesa kan internet mata oromo ragesi sejuru. Kono dinumma gudara, jippa gudara, ulma oromo tigang kaban. Namni oromo kabenya saatirra do, pakajuru kae, isang kabenya sanfuracufi. Wan tiada ni ya cura humne naftanya wajib. Jolir oromo hoji motuma kam kecau irtu hinu batti kam kecau akamit tak kaisin hado dani jurtan ni begina jabata isinumatur raana motuma kun ni batti umman ni zalalam jurata umman ni walin jurata umman amantiran nan nodan akka ada saatin akka walin konne sabab ratinille wal karkara waline jedda guyam motuma kun ikufu gabab duran jed galatoma. Rechechun, jalal, rechechun, naga arara jechun. Umani kun, arara sun. Umani oromo, rabbi sakarati akka arara nargan. Umani oromo, akka naga nargan. Dorke jechun, kuni ifakaba. Kanafu, wani sin begotin sinurra juru. Umani oromo, umadan. Kar rabbi nebise, wangari hundatikin. Mal jechura umman oromo hogada rembulu amata dibasa di dura gada sistem demokrasi jechura kanarra dunya ni timbult once and dubisatin tur exactly demokrasi biya kanat umman ni faranji fi europe ata north america timbulani jechura kanaf nu umma man umata ebifame once and mod safata dangalikisne dina kenyet kenno no ranjeru Kanisan nujubanif, kanisan nujesu kanif, nusamu kanif, wan abenya garifi, juru kari kamnu yacur. Aku me profesor legasan jadi. Oromon, ho nama tu afrutami itu kisang ke sejarah dewa gada study godu. Kuya tu koma sejarah terjadi kan naga fatin juru jadi. Mali sabab nisaya chan, oromon nama hunda jalan tak kasabah saya cura yacur. Kanafin jadi wang, Rabbi ne biseni halgari nu mamne, karu wal thane, walai thasofne, wal bersisne, walai raverre, wan motumma kana. Community international community badi saati fi, hambeinya sagar suhunda ibsun no rajar galatoma. Namo ne nanno gara gara erra tufan. Dugati akka hawa saatiti bakka buwani osontani akka motumma bilsiginatiti bakke buwani bakka saniti argamani ummata oromoti bakka mbuni danta garai saniti bakka buwani irrech biye kesati harrafi kalecha irrefamati njiru oromon mana saatiti irrefachajira bakka gara gara titis irrefachajira hata uwammo rakko kana motumma haga amatiti ibafi ilalcha naftanya Kabatnya biyati sengkesa tiawasa kan, akan dipakai takkan dapat nak ada isa ingudan, ada isa gudif najicca, tiawasa kapakai takkan terufi ada isa berede olin dapat negocca, motumang kun umring kabu, umman biyakesa jirtan, tiawasa biyakesa jiru, kerong karem biyakesa jirtan, warisa bakan afku kama kabdan, warani motumang kesa ti orang afku kama kabdan, ammas jawatani motumang kun karer rawan jiruf. Umat ke sencinar abad dah jen, hawa sakai sencinar abad dah, ilman orang mau cinar abad dah, jolle mana ada ke satu mana ada ke satu mama ajaran, torchari itu ajaran, torcharing golina, sena bo guia boru ising gafat, ilman teh nama ada ke satu, duberti teh nama ada ke satu, abon teh nama ada ke satu, torchari gol ajaran, mohtuman, waning goling gol ajar, ajaise mana itu darba ajar, jolle ilman orang mau sena boru jalabauf, gocchara Sukan esa akan akan, mautum makan, akan China walin hendap bannye, sabak esam berada benda. Senjata kan rarat u, kan yu ugan rata bomale, kan yu ugan rata untur re,
kales irrechi yu akasitidin namni kumashan intane yu kanarat tirmatef abiyot kanit aturea kero baye nit amaturte ani yu tivirati ilalu ture wana dadarati yu argachun ture informationi ijolen kumashani olta ani yu it amuturani kambira motuma Ethiopia atif wonde nijedu wora bilsiginati yachu hayyota tena jawar mohammadira bakala garba rakase amzafa rakase hedduda lakawamani duma maneda ke sajiran motumman kuni ilman tananu gati disu qab qaro oromon qabtu qaro samni qabu harab acci ke satti kamse filmata o faccu jecha ango de re faccu jecha abada rabbi male namni umri isata onjir motumman ne kufa umman ne amono ne af nama saba qabut nama ummata arka qabut motumma umri de rata diktatorumma motumma afrika biya dunya kesa guddete kana kesa tu motumman ummata isa khabaja ittigode wan inni barbaachisu gode fi wogga afuri haga saddeti olittintu wogga afur tama shantama akka naftanya nurra turetti nubitu fi yalin godamu motumman kun ummata oromo ra dabachu qaba sabab sablammi akka oromo titti midan biya san kesa akka oromo titti chunqur san biya san kesa ti chunqur famota akka kenna irra dabachu qaba sabab sablamota acci kesa jiranin irre takka waltane motumma kana gadan denne tifirra buqqifnu jira eddul fadda galatoma sinin jira ayani irre chadu fe ka waqe fatu oromo malka bitulutti bahe mena dage sisagale jini fulpana genya birranis du fe senna harasa dede nanun tenyu irre chamale dadari tulu pate dadari malka pute safu fi du kenya ada fi senan kenya biya hundu mabute ayano romon kabu irecha jarawan seden darban kalesa tokicha uma jade mokase sagade rabif jilbada chase sagade rabif jilbada chase hara har sade jida fachase kadate uma har kawal kase kanu saganu miti malkati kanu tamanu miti tulluti arjoma rabbi burka bishanu kani sama lento le midanu kanu ma ifsan kenya dudanu kanu ma ifsan kenya dudanu ada kenya sirbina jolle fulle fulle ya fulle fulle ya fulle ya fulle ada kenya sirbina jolle fulle fulle ya fulle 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 ya fulle ada kenya sirbina jolle fulle fulle ya fulle fulle ya fulle ya fulle ada kenya sirbina jolle fulle fulle birambariye lilindarare motina yana maskani gaye raji argina wal bira turre jolle noromo tabadda mare shupi samare tabadda mare